Cabsee karaa nun deebisu. Guyyaa bilisummaa dhiigaa namaan ibsu falmata lakkisu. Gabrummaa jalatti Oromoon isa suu hamma bilisummaa bu'uura siransuu. Afuura kee dhanga. Fuudheessa dingullee bultii ijaaratee qabsoodhaaf bobba'e manaaf maatii gatee roorroo diinaa jibbee garaan isa badee mana ho'aa dhiisee dhagaa boraafatee bilisummaaf jecha daggala filatee kaayyoo isaatti cichee hidda mukaa nyaatee lammii bilisoomsuuf gidiraa dhandhame harka diinaa seenee goonni kun dhabame. Bakki jirtu eessa? Biyya tami laata? Dhiira onnee guutuu leenca ija barbadaa takkaa hin cadhifne lammiin si yaafata afuura kee dhabne jaal Nadhii Gammadaa. Oromoon tokko! Oromoon tokko! Oromoon amantiin adda hin ba'u! Oromoon gosaan adda hin ba'u! Lagaan adda hin ba'u! Gaaraan adda hin ba'u! Oromoo adda qooduuf tattaafatu haabbatu! Haabbatu! Biyya Oromoo irratti abbaan biyyaa Oromoodha! Oromoodha! Biyya Oromoo irratti namni biraa Oromoo malee murteessuu hin danda'u! Hin danda'u! Kan warra biraa nurra murteessisuuf dhadhii dhidhiibu haabbatu! Haabbatu! Biyya keenya jaalannu nama hojii qooddan. Feenu immoo akka barbaannetti bulfachuun mirga keenya. Hiree uummata Oromoo kan murteessu uummata Oromooti malee anatu sii beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsoo jiraatu uummanni keenya fudhachuuf qophii miti jechuudha. Baatee achi geettee kan kee quba dhabne jaallan miiltoo keetii nama hedduu gaafanne dhima iyyaafannaa yoo dhiitee bariitu simbirtuullee dhabne tan oduu kee himtu. Hiriyoottan kan kee jaallan qabsoo sabaa kan hireen tursiiftee lubbuun jiran amma Nadhii quba qabduu jenneetiin gaafanne gaabbiif gadda malee deebii hin arganne. Nadhii of biraa dhabnee hanga ija libsuu seenaaf gootummaa isaa akkasitti ibsu. Jaal Nadhii Gammadaa goota onnee guutuu duuti isaaf dhufte anaan haa qaaritu hooggansaaf gootummaan isaa namaan addaa diina haamee fixaa ciree akka hadaa. Abjuu natti ta'e achi buuteen isaa mee nan gaafatinaa afaan maaliin ibsaa waan jedhu hin qabu seenaadhumaaf dhiisa naan jedhe jaal tokko kan dur beeku isa. Hirkiffatee boo'ee jaalli qabsoo kun dhundhumee yaadatee qabsaa'ota durii miiraan suukkannaa'ee garaansaa gubatee imimmaan lolaasaa iji dhiiga maree seenaa tarte kaasee waan dabarsan kalee. Oduun danda'ee waa'ee Nadhii dubbadhe gaarii ture. Yaaddoodhaan hadooddee teessee mimmaan cobsa sabbataan hidhattee garaan dhabee obsa. Osoo gadi eegdu harmeen tee balbala ilmi koo hiikkamee barana naaf gala jettee haati gootaa abdiidhaan guuttamtee waggaan dhufee darbus bara dheeraa eegdee osoo isaaf boossuu addunyaarraa deemte. Kaayyoon keessan kalee margee daraareera, firiinsaa asheetee dhaloonni dhaaleera, goottan akka keetii qeerroon falmataara, diina hundeen raasee mirgaan galataara. Nadii goota qaroo hayyuu hongaa hin qabne, sabni siif dheebotaa takkaas hin daganne, lubbuudhaan jiraattee kan kee arguu feena, yaa Rabbi nuuf tiksi lubbuu goottan keenya. Nadii qofaa miti kan diinni dhidhimse, goottan kumaatama ani hin fixu ibse. Baqqalaa Dawaanoo Yooseef Baatiifaa manni haa laakka'u seenaa dhumaaf kaaya. Kumaatamaan dhabnee goottan hayyuu sabaa hidhaadhaan sakaalee diinni harkaa qaba. Qopheessaan Usmaan Baayyuuti. Galatoomaa. Hidhaa ajjechaan hamilee nu cabsee karaa nu deebisu. Guyyaa bilisummaa dhiigaa namaan ibsu falmata lakkisu. Gabrummaa.